Murteen gandummaa kana qabaa jedhu. Dhugaadha. Oo, gandummaa? Yaa, dhugaadha. Harrummeen warri kan boruu iyyaan maal gootee kee hin beekne. Inni ta'e osumaatti dubbattuun si madaalu. Inni mana taa'ee kaardii birrii 5 guutatee nama qeequ bakka maran jira. Gatuman guyyaa 2 3 yookaan immoo waa'ee gaafa Muslim Islaamummaan tuqamte dubbadhuuf akka nama mankaraasistii Islaamaa tokko ta'e warri na laalan jiru bar. Miti bar. Amma na eegallee bar kun. Jaarraa abbaa gadaa kana baa'oo hundeesseen Adda Bilisa Baasaa Uummata Muslimaa jedhanii ni turan bara. Garuu ati wanti itti gaabbitu tokko hin jiru. Oromummaadhaan maalan harkadheedha gaafiin koo. Oromoo ta'ee addatti wanni na harkadhe jira. Argatuufis miti bira, kanan Oromoo ta'e Rabbiitu na godhe malee. Egaa ta'e Somaalee naan jette, atiin akkan Somaalee ta'e na beeki, inni sun Oromoo ta'utti na beeka, Oromootti na haa beeku. Namoonni baay'eenis Murteen nama ijoollee qeequudhaan ala, nama qeequudhaan, hojii nama qeequudhaan ala hojiillee hin qabu amma jedhan. Lammummaa akkuma paaspoortii Itoophiyaa tan qaba bara. Ahaa, lammummaa Oromiyaatu jira moo? Paaspoortii Oromiyaa gaafa eegale nan fudhadha sana. Oromoo ormi dhufee ajjeese argiteetta? Eenyu eenyurraa sii kaasa? Oromoo ormi Oromummaa kan miti, Eebbisarraa kaasii hamma Haacaaluttan sii dhufa. Hamma eenyu Usmaayyoorraa kaasii. Oromoo aarsaa gatii kafalan kana keessatti ormi alaa dhufee ajjeese hin jiru bar. Oromootu kanne, akkamitti wal kannaan naan jettare? Ilmaan haadhatu wal kannaa jira miti ma? Akkasumas illee akka feetii jedhamtee waamamta. Ati hojjettuu mootummas miti, hojjettuu warra mootummaa lolus miti. Kanaafuu ati dhimma isaan lachuu siif wal lolu yoo ta'e, siif jedhanii walii galuu danda'uu qabutu, akka ati hin miidhamneef jedhanii walii galuu danda'uu qaban, yaada kiyya. Gargaarsa adda addaa godhamaa ture. Atis isaan keessatti waamamteetta, keessumatti immoo wanta nyaattan qabdu jedhamtee qeeqamaa turtan. Dhugaa, waan nyaanne qabna bara. Waan akkamii? Ilaa, warri Kiswaahilii maal jedha seete amma, "Kila rafiki ni baada ya kazi" jedha. Gaafa ganda kee jaalattee ganda namaa jibbite. Gaafa ganda kee jaalattee ganda namaa arrabsite. Dursa ati ganda kee jaalachuuni namummaa malee gandummaa miti. Inni ganda ofii jaalatanii ganda namaa arrabsu gandummaa miti, baalagummaadha.